Wantiyyaa Salamoon Samoona kana waan isiin jedhaniitiin hamilee tuqanii Samoona kana akka hin taane boottee maraattee nu boochistee uummata hin taane uummata budaa kanatu isii boochistee akkanatti bu'aa jirti jechuudha. Egaa nagaa isin irraanfannee ashamaa harka fuunee akkam jirtu hordoftootaa fi kabajamtoota maatii chaanala kiyyaa bakka jirtanitti hunda keessaniif nagaan keessan qilleensarraan isiniif haa dhaqqabu. Akkasumas warri haarawaa taatan subscribe, like, share godhaa nu jajjabeessaa nu cinaa dhaabbadhaa isiniin jenna. Egaa waan haarawaa qabadhee dhufee wanni haarofni maali yoo jettani akkuma argaa jirtanii fi akkuma dhagaa jirtan wantiyyaa Salamoon namni hin beekne hin jirtan jechuudha. Hin beektan hundi keessanuu mucayyoo qaxalee lafaa dhufa nafaa cufaa akkanatti daa'ima isii abbaaf haadhas obboleettis waa hunda isii taatee guddifataa akka jirtu hundi keenya ni beekna jechuudha. Adda jecha hin taane jecha hamilee namaa tuqu wayii isii jedhanii ka'aniiti. Samoona kana boottee baay'ee tokko nu boochisaa yoo turte dhugaa dubbachuu fi baay'ee garana nyaatte isiinuu daa'ima guddifatte akka kanatti osoo jirtu namni waan hin taane isii jedhanii gaafa jedhamtu san hin dhagaa baay'ee tokko. Cooraan kiyya shugugee akka waan naan jedhanii na dhagaameeti imimmaantu ija na guutee jechuudha. Maaliif jennaan jecha hin jedhamne hin jedha. Ofiillee qaanfatee xiqqoo mallee irraan kaasuu sharmuuxaa badata akkasii maali diqaalaa deettee maali jecha hin jedhamne bicha afaanuu namatti ulfaata afaaniyyuu baafachuu odoo ulfaatu jedha. Jechi akkasii hin jedhamu. Isi jaalatteeti sharmuuxooftee hin jirtu. Jaalatteeti diqaalaa manatti hin deemne. Rabbi si haa diqqeessu. Gaafa akkanatti jettu kana kam akka keetii wasaqa saree akkanaa kanatu diqaalaa itti dhalche. Isiin ijoolleedha. Isii ijoollee dhiisiitii yeroo ammaa kanatti guddammaan hunda dogoggora. Isii daa'ima baay'ee tokko. Isii umurii waggaa 13 isiitti barfinna kana ka argatte. Guddaan gugurdaan meeqatu hanga umurii 30 wayii ka ta'utu dogoggoreeti osoo abbaa manaayyuuf jalaa qabu diqaalaa kadhalaaru meeqa jira. Garuu isiin ijoollummaa ofiitiin umurii isiillee osoo hin geenne abbaas haadhas biran turree kophaa ofii rakkattee isiiyyuu mana namaa qaxaramaa hojjetaa jirtutti akka isii shawwadanii attaalaalee waan tokko tokkoon sossobanii umurii 13 isiititti finna akka argattu kan taasise wasaquma akka keessanii kana ofitti hin deenne isiin ofitti hin arganne isiinis kan deette namatu namarraa ba'a waan ta'eef kanaaf gaafa akkasii kana yaadachuu turte wasaqxichi akkana jedhu sun. Gaafa bakka isaan barbaadanii gaafa barbaadan dantaan qabaniyyuu yeroo san ofii yaadatanii garuu waa jechuuf arraba haga wayii dheeratu gadi baasanii namaan jedhan. Gaafa namaan jedhanii silaa gaafa waa akkasii kana yaadachuu turan. Anamma waan akkasii raawwadhee xumuree dhiise booda ammoo akka jedhee isii arrabsaa jedhanii adda of qusachuu turan. Isiin amma ijoolleedha. Ijoolleellee ta'uu baattu baay'ee dubartiin hin sobamna nuti. Ayyaana dhugaadha dubartiin hin sobamti dubartii taatee dubartiin hin sobamne hin jirtu. Garuu tan sobamnes ni jirti keessaayyuu tarabbisii laafisee yookaan immoo xixiqqoo jabduu jechuudha. Jabduu isiniin jedhu xixiqqoo hancufa liqimsitee ta'uuf beektee jechuudha. Tun amma baay'ee tokko ijoolleedha. Barisiinuu daa'ima argattee akkasii wajjin rakkatti miskiinatii. Abshir guyyaan tun si darbiti. Guyyaa tanaan dabartee daa'ima tana. Guddistee isiin bakka wayii geessitee seenaa isii kana itti himtee akkaataa isii dabarsituuf haadha kana afaan isii banee ka'ee jecha hin taane jedhe kun wasaqxichi kun gaafsa yoo jiraatteef osoo si arganii silaa jiraa kasi awwaalan. Ajjeesanii osoo hin taane jiraa kasi awwaalan. Dhiirri dhiiratti afaan badhatti jennaan kun dubartii afaan badhata. Haadhaan qabu natti fakkaate mana keessatti kabajaa maatiin qabu. Innaa ati hundaafuu jabaadhu abshira siin jedha lubbuutiyyaa. Egaa namoonni biraas kan akkas jedhaaru baay'eetu jira. Nuti dubartoonni baay'ee garaa laafna. Kan nu miidhus kan nu miineefis nu hin yaadnaaf. Garuu kanan beeku kaa. Warri dhiiraa kanan beeku. Dhiira yoo jedhamu hunda keessanii miti. Warri dhiiraa hin beeku tokko kan mataan difinii kanan beeku. Wasaqnoonni. Ofitti sharmuxooftu dubartoonni. Ofitti kashalabbeen taatu. Ofitti diqaalaa manatti hin dhaltu. Gaafa dhalchuuf akkanatti angabagabamtee wanni jettu san yaadadhu. Hundaafuu kan darbu darbee gaafa dabarsiisan immoo deebi'ee hin yaadatu jechoota hin taaneen hamilee nama tuqa. Hundi keessanuu sanuma. Yoo tokko karabbiir laaffisee yoo ta'e malee dhifama.
Egaa jecha akkasiirraa of haa qusannu. Nama akkasii kana silaa jajjabeessuun cinaa dhaabbachuun nurra jiraa ture. Garaa na nyaatti baay'ee tokko. Dhugaa baay'ee tokko garaa na nyaatti. Imimmaan ija na guute waan jedhuun wallaale. Maaliifi miidhamni siisun kaadha miidhamtee akkas jedhamtee hirqiffattee yoo boottu miskiina hin eennaati. Maal sii gonaree nu hundi kennaa sanuu jecha dhiqqoon nu dhaga'ama. Garuu immoo akkasiin nu dhaga'ama jennee of laaffisuu hin qabnu. Jabaadhaa jajjabeessaa diinota kennaa jabeessinu. Diinaa bari dhiira jechuun diina waraabessa keessaafuu ijoolleen Itoophiyaa kun akkatti na jibbisiistan. Akkatti isaan na jibbisiisan hin tuffadhe akka tu'eedheetu mandhiisaan. Kana jechuuf ammoo isiin nama akkasiitiin fi umurii isiin kenne ijoolleedha. Reefuu guddatti malee bara dura baay'ee tokko ijoolleedha. Suuraa isii tana duraa osoo argitanii viidiyoo tana duraa. Hundaafuu dhiphina booda badhinatu jira waan ta'eef abshirii sitti wanti hin dhagaaminii. Innaa namoonni akkanatti afaan babbantan kuni kabajaa maatii yoo qabaattan kabajaa dubartoota hundaallee qabaachuu dandeettanii abshirati lubbu.